maqaa isii jedhama. Leenjii midhaanii jedhamoo rabeeta irdaare. Kombaar ambaas taale. Qabii fati mootii moo qabu. Naaraadha ture. Akka fudhattee ilaallee rakkoo dheeraadha. Sanyii kenna. Ani isa caalaa iyyuu. Kenna nana ijjani. Ani isa caalaa iyyuu. Tokko fudhattee kan tokko fudhattee. Gamarraa fuutee. Kanuma amma ishee lafatiin diigaluu deemarraa tunarra dheeraa hojii wayi na muddee hafe malee. Silaan jeeqamtan dur ta'e. Lafuma sobaasii jiru fakkaata. Gajeera biraan jiru. Maa kutaan jiruun? Lakki. Daanyeen hawa jiru malee maal dhaabbachuu waan jedhamu jiru. Asirra diinoo jira. Itti baja. Okkoo asiin qabnu malee. Isuma taraa hojjechuu. Kasuma qabalau. Itti kenni. Iddoon isin amma argaa jirtan kun godina Lubbaaboor aanaalee ganda qonnaan bulaa Onoonuudha. Bakki kun kilaastera Gumaroo jedhamuun beekama. Bakka kanatti qonnaan bulaan keenya yeroo inni qamadii facaasaa jiru viidiyoo agarsiisuudha. Guyyaa kana akkuma argaa jirtanu
qamadii lafa hektaara 2.5 ol kan irratti faca'aa jirudha. Qonnaan bultoota waldaadhaan ijaaraman waldaa roobaa tarreqanyii fi hiriyoota isaa jedhamanuuni lafa qophaa'e irratti qamadiin faca'aa jira. Akkuma isin argitanu ulfina qamadiitiif, kabaja qamadiitiif, miira birmadummaa biyyaatiif hooggantoonni olaanoon aanaa keenya itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa akkasuma bulchiinsa aanaa keenya itti gaafatamaa waajjira qonnaa, waajjirri koominikeeshinii, miidiyaan adanatti argamu. Bakki kun egaa zoonii qeesii keessatti bakka argamudha. Bonee Abba Kumee jedhamuun beekamu. Iddoo kanatti qamadii faca'aa jira. Daawwachaa kilaasikaalii kanaan immoo aara galfadhaa qamadiin birmadummaa biyyaati. Midhaan nyaataatiin of hin dandeenye taanaan birmadummaan keenya guutuun ta'u. Warraaqsaa biyya dhiiga keenyaan birmadummaa ishee kabachiisne dafqa keenyaan birmadummaa ishee in tiksina jedhu hordofee bifa kanaani qonnaan bulaan keenya miira birmadummaa biyyaatiin yeroo inni gammachuudhaan akkasitti lafa isaa qopheeffatee qamadii facaasu arguu caalaa kan nama gammachiisu hin jiru. Mee amma dhumaatti suuraalee jiranu, viidiyoo jiranu waliin daawwachaa waliin turru. Galatooma. Bulchiinsa aanaallee kabajamoo obbo Habtaamuu Dassaaleny bakka kanatti argamanii qonnaan bultoota jajjabeessaa jiru. Akkasuma itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa aanaallee obbo Dabalaa Dorfoo addarratti argamu. Taanaan waajjira qonnaa obbo aanaallee obbo Habtaamuu Ambachaa kunoo asitti argamu. Akkuma argaa jirtan kilaashii laga bu'e jechuudha. Kun waan ajaa'ibaati. Dhugaadha biyyi keenya Itoophiyaan waraana kamirrattuu kan hin injifatamnee fi bakka hundatti kan injifatte biyya ambaatti illee deemtee injifannoo gaanfa Afrikaatti injifannoo Itoophiyaatti galmeessaa turte kan gonfattedha. Itoophiyaan Kooriyaa kibbaatiif Kooriyaa kaabaa gaafa wal lolan achitti argamtee injifannoodhaan lolicha akka goolabamu gooteetti. Ruwaandaa akkasuma Soomaaliyaa, Daarfuur, Sudaanitti loltoonni Itoophiyaa biyya adda addaatti socho'uudhaan lola garaagaraa injifataniiru. Garuu injifannoon biyya tokko guutuu kan ta'u yoo midhaan nyaataatiin of danda'an, diinagdeedhaanis yoo of danda'anidha waan ta'eef isa kana injifannoo ishee, birmadummaa ishee guutuu gochuudhaaf, guutuu taasisuudhaaf warraaqsi midhaan nyaataatiin of danda'u akkasuma biyya birmadummaa ishee dhiiga keenyaan kabachiisne dafqa keenyaan inni tumna jedhu sana
dhugoomsuudhaaf akka aanaalleetti oomishni qamadii bifa adda addaatiin bakka adda addaatti jal'isiidhaan boneedhaan oomishamaa jira. Amma akka asirratti argaa jirtan bakki kun Godina Lubbaaboor aanaa Aallee ganda baadiyyaa Onoonuudha. Kilaastera Gumaroo laga Bonee Abba Kumee jedhamutti waldaa himaaxaa nama 10 qabu lafa hektaara 2.5 olirratti qamadii yeroo oomishamu viidiyoo agarsiisuudha. Egaan biyya birmadummaa ishee dhiiga keenyaan, dhiiga ilmaan keenyaan, lafee ilmaan keenyaan eegsifne kabachiifne amma immoo dafqa keenyaan ni utumnaa kan jedhu dhaadannoo hunda keenyaa ta'uu qaba.
Jirta? jennu itti galanii tiraakteera argitan kana Mattuu Yuunivarsiitiin deeggarsa godhee fi kunoo lafa biyyoon isaa kana fakkaatu akkasittiin deeggaraa jira. Kanaaf Mattuu Yuunivarsiitii guddaa galateeffannaa. Kanaaf dargaggoo Fireezariin fi hiriyoonni isaa akka hojii kanatti milkaa'anu hawwii koodha. Mee walumaan daawwannu. Fireezariin Fa'isaa dargaggeessaa na wajjin dhaabbatee haasa'u kanadha. Fireen akkuma dargaggoota kamii yuunivarsiitii barateera. Garuu hojii dhuunfaa kootii naaf wayya jechuudhaan hojii barbaaddachuurraa gara hojii uumee carraa nama biraaf illee uumuutti deemaa jira. Fireen kana haala oomisha qurxummii akkasumas oomisha dammaa irratti bobba'ee nama bu'aa gaggaarii galmeessaa jirudha. Mamoo Fireen qamadii irraa bu'aa gaariin argadha jedhee amanee gara kanatti seenee jira jechuudha. Mee tartiibumaan waliin daawwanna. Bakki kun ganduma Onoonuu keessa jirra. Bakka kana facaasaa qamadii booda bulchaan bulchiinsaa aanaallee obbo Taamuu Dassaaleny akkasuma itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa aanaallee obbo Dabalaa Doofoo fi taanaa waajjira qonnaa aanaallee obbo Taamaan Bachaa qonnaan bultoota yeroo isaan mari'achiisan, yeroo isaan jajjabeessan, dhimma qamadii irratti yeroo isaan haasaa gaggabaabaa wajjiniin taasisan kan agarsiisudha. Bakki kunis qaama qamadii keessaa tokkodha. Qamadii amma dura yeroo qotamu, yeroo facaafamu ilaalaa turtan amma sadarkaa kanarra ga'ee jira. Ganda Onoonuu kunis zoonii Waalga'ii irratti kilaastera Waalga'iitti. Kun yeroo namoonni suuraa birrii kaffalatan, qamadiidhaa dhufanii birrii kaffalatan kan agarsiisudha. Namoonni bifa kanaan sanyii xaa'oo bifa kanaan yeroo isaan fudhatanii galan yeroo ciraati. Egaa dafqii kun akkas kana fakkaata. Akkasittiin lagama sinooti kun suuraan kun. Mee walumaa daawwannu. Egaa Fireezariin fi hiriyoota isaa bifa kanaan bifa suuraa irratti mul'atu kanaan yeroo isaan lafa qamadiif qopheessan agarsiisa. Akkuma isinitti himee ture Fireezariin fi hiriyoonni isaa waldaa himaataadhaan ijaaramanii fi lafa hektaara 10 ganda Onoonuu keessaa fudhatanii bifa makaanaayizdi ta'een bifa ammayyawaadhaan tiraaktera fayyadamanii yeroo isaan lafa qopheessaa jiranudha. Egaa qonnaan ammayyaawaan yookaan makaanaayizeeshiniin kun hin jajjabeeffama. Mee suuraa jiru waliin daawwannu.
Suuraa irratti ogeessin argitan kun Nasirdiin jedhama. Ogeessa kormee, ogeessa qaxalee, ogeessa baay'ee galateeffame. Qamadiin kun akka sadarkaa kana ga'uuf nama aarsaa guddaa kaffalee jiruusaa hojiisaa hundaa achi godhatee tun galateeffatee hin darbu Nasirdiiniini jajjabeeffamuu qaba. Egaa kun ganda Onoonuuti. Qonnaan bultoonni keenya oomisha qamadii kanaaf yeroo sochoonu damma nu affeeranidha. Dammi jira, aannan jira, hunduu jira, jaalalli jira ganda Onoonuu. Kanaaf gaafa qamadii immoo dhuftanii oomisha isaa yeroo walitti qabamuun ilaaltu jechuudha. Kanaaf nama isaan waa taasisu walumaan haa daawwannu.